Barattooti dhaabbilee olaanoo irraa boqonnaaf galani tololtummaan gurmaa'ani gumii gaayotti agarsiisa aadaa agarsiisuun ittis dhibee koronaa irratti hubannoo laayyuu hawaasaaf kennan. Garuu akka aadaa teenna akkan biyyattiin addunyaan cufti beekteen aadaan teen deemu ittiin jirtu waan hedduun nurraa hammaachuu jira. Tanaaf aadaa teenna fuula siin jirtu deebisuu mallee aadaan abbaa qabdi abbaa irra deemu maltee abbaan nuunuttu midhaasaa inni yaad kanaan kaane. Dhukkubni kun yoo abbaa nuuf eege yoo akka inni nama dabruun beekanii wal tuttuquu baatanii harkaan waan afaanitti keeyyatan kan keeyyatanii yoo dirdeemtanillee. Yoo warra kee jirtanillee nu diratti hin dhiyaannu nu qabatin jedhina. Hayyoon agarsiisa kana ammayyummaan aadaa midhaadduu abbootiin teenna hadoo hin baratinu kunuunsanii nuun gahan tana balleessutu waan jirtuufi kan hawaasatti argisiifne keessuma dhalooti lafa dhufuutti jiru kan hubatee akka irraa baratuufi tan hayyeeffataniitiin agarsiisa kan dhiyeessan. Akka abbootiin teenna tuffattu yookaan akka booran ittiin uffatu agarsiisu waan ta'eefi anamma abbaa warraati. Abbaa warraa waan inni uffatu. Uffata namni hin fuudhin hin uffatu hin gargaara. Fakkeenyaaf orooroon qaba, lichoon tana hin qaba, ruuf hin qaba, haan gomborii wayyaan aadaa haa hidhaa hin jira. Kuni kaayoo agarsiisa namni abbaa warra aadaa keenya keessatti fuudhu wayyaa inni uffate jechuudha. Durii miidiyaan akkana qarratee aadaa biyyaa ibsu hin jiru. Amma immoo ollaa ofii keessaa baasee biyya mul'isuu jira. Yoo mul'isan kan duuba intalii dubara taate uwwifatuu fi qabdu uwwifatu waan uwwifatti. Uwwitii tafuute taate uwwifatuu fi uwwifachuu maltu uwwifatu uwwa lakkichee intal dubara uwwifatti. Mucaan qeerroo aadaa uwwifatiisa jiru aadaa waan jaalatuuf uwwifatii keessaa waan guddateef uwwifata abbaa warraa uwwifatu ruufu marat orooroo qabate lichoo qabate tuncuuf abbaa qabdi ruufti guyyaa maratan qabdi. Ororoon guyyaa abbaa warraa hidhanii guyyaa si kennan qabdi lichoon guyyaa ofii qabdi abbaa ofii qabdi. Agarsiisuun aadaa uffata haa dardara warqeerroo dubartoota hin heerumin abbootii warraatii fi aawwan warraa taa heeruman uwwifata isaanii guutuu waliin akka aadaa waa galaleetti qeenci miilatii haga gubbee mataa dhiyeessan. Waan ta'een qalin maratan am qalmi sun baay'ee mul'atu jechuun uummata keessatti wanni akkasii uummata keessa badu hunin akkasiin aadaa teenna deebitu feenulleen akka nan barateetti akka wanni hun nu jabaateetiin cimsineetiin deemu feena. Aadaa ammaan tana immoo teekinooloojiin dhufeetiin aadaa tana akka balleessu tolche akka inni waan qabsuun akka dassan ibsannee fi waan achi dhufe ammayyaa ta'e jechuudha. Ammayyaallee yoo dhufte malee ammayyaa sunillee yoo dhufe waan keen lakkisu hin qabne. Agarsiisa aadaa kun ammayyummaan akka aadaa ta'een miidhuu jirtu waan nutti agarsiisee fi keessumaa dhaloota haaraa fi barnoota guddaa gumaacheetiin jira. Guddoo irraa barannee jiran hirmaattuti. Wanni ganna gamii jedhame haa ganna gamii namni dhalataan ammaan tana hin beekuyyu yoo reefu ammaan tana namni gayyaate ila gamme qabdi ila sabbat qabdi jedhan sabbat ganna gamii namni arguu hin danda'in har'asiin mul'atte. Aadaan ta'e nu kaamamte dhabamte faalamte hajeette ardi immoo asitti deebite mul'achuunis hambaayyee na gammachiifti. Duuba kunuunsa aadaa jabdu kana akka inni hambaa seenaa ta'uuf jabeessinee itti hojjechuu jira ammallee fuulduraallee fi itti hojjenna hojiin dargaggooti tuni hojjetu tuni hojii boonsaa nullilla jaalanne tan qabannee jajjabeessinee fuulduraatti hin deemna hajeedha immoo biiroo aadaa fi turizimii oromiyaatti ogeessi hambaa seenaa. Abbaa Bunayyaa Diidoo. Biftanaan qophaa'anii dhufan agarsiisuun waan guddoota isaa biiroon keenya immoo waan kan irraa jajjabeessetiin akkuma artii jajjabeessa ture akkuma dhaloota kan areetiin artii kan guddiseetiin aadaa kan guddiseessa biraatiin ga'u irraa hojjachaa jira jajjabeessuuf jenereeshinii ammaan tanaa kan aadaa barsiisuuf gam cufaanitti deemama. Kan qofa otoo hin ta'in sadarkaa jalqabaa irra kaasee ijoollee xixiqqoo irra kaasee. Sirni gadaa akka herkuleemii barnoota kee galee akka baratamuufi ammaas hojjechaa jira.